Obboleessa kiyya, obboleettii xiyyeeta musliimaa. Waan tokkotu jira kan qaamni isaa akkaan xiqqaadha. Badiin isaa kan akkaan guddaadha. Sababa isaatiin namoota meeqaatamtu ibidda jahannam seene. Sababa isaatiin namoota meeqaatamtu wal ajjeese. Sababa isaatiin namoota meeqaatamtu wal tume. Sababa isaatiin namoota meeqaatamtu jaartii hiike. Sababa isaatiin mushkilaa hedduutu argame. Laata inni maali beeytu? Innahu huwa lisaan. إني الربا فقد ثبت عن أحد الصحابة أنه أخذ لسانه وخاطبه فقال له: يا لسان قل خيرا تغنم واسكت عن شر تسلم من قبل أن تندم إني سمعت رسول الله صلى الله عليه وسلم يقول: أكثر خطايا ابن آدم من لسانه. رواه الطبراني في المعجم الكبير. دوبا تكو صحابات الرانوغي هجرة. صحابتي kun maal dalage jennaan guyyaa takka arraba isaa qabee akkana je'een: yaa arraba kiyya khayrii hundaa'uu dubbadhu najaa baata. Sharrii hundarraayyuu lakkisi. Sharrii hundaayyuu hin dubbatin. Osoo guyyaan qiyaamaa dhufee guyyaa sanitti jazaa kee hin arganne sharrii teet irratti, guyyaa gabroottan hundinuu dalagaa isaaniit irratti galata galfaman san akka sharrii teet irratti galata badaa hin galfamne callisi je'ee arraba isaa gorse. Duba akkam je'een sahaabtichi kun: ani ergamaa rabbii alayhi salaatu wassalaam dhageeheetiin jira. Ergamaa rabbii kaja'uu dhageeheetiin jira yaa arraba kiyya. Irraa guddaan dilii ilma namaa arraba isaatirraahi ergamaa rabbii kan ja'u dhageeheetiin jira. Usii je'een jechuudha gartee sahaabtichi kun. Duba ulamaa yeroo dubbatan namni tokko akkamitti arraba isaa qabee dubbachuu danda'a jennaan takkaa wanni tun karaamaa isaati jedhan. Takka ammoo qabeeti sana booda gallakkisee itti dubbatee jedhan gartee. Duba nuti kanarraa wanni nuuf galu dubbii heddummeessuu dhabuudha. Maaliif dubbiin yoo heddummaate dogoggoraatu heddummaata. Akkuma jedhan man kasura lagaxuhu kasura galaxuhu. Wassalaamu alaykum wa rahmatullaahi wa barakaatuh.